Justin Bieber jedhama dhalataa Kaanaadaati. Mucaa xinnaa ta'ee maqaa gaarii argatee akkasumas beekamtiis maqaa guddaa waan qabuuf namoonni hedduu illee naamalletteessi jedhanii dhibbisu turan. Akka addunyaatu namoonni afaan isaa hin beekne illee baay'ee isa jaalatu turan. Miidiyaan hawaasaa hundinuu Justin Bieber jedhanii wal harkaa fuudhanii turan. Sana qofa dhaabbanni gurguddaan addunyaa irraa hunduu dhaabbata isaa akka beeksisuuf isa dhibbisu turan. Weelluun isaa illee namoota hedduun booji'ee ture. Badhaasa hedduu fi deeggartoota hedduus ni argate. Namoonni Justin akka namaatti osoo hin taane akka ergamaa waaqatti waan ilaalaniif mucaa kana harkaan qabuuf baay'ee hawwu turan. Sagantaawwan yookaan konsertiiwwan garagaraa irratti illee namoonni waan isaaf ta'an dhabu turan. Dhaggeeffattoota koo waggaa kuma waan jiraannu nuti fakkaate oollee bullee barii arguuf yoo jennu garuu achiin hafuun illee akka jiru hundi keenya haa yaadan. Eenyumtuu waan dhaabbateetti fakkaate akka hin kufne ofaa eeg. Baay'een keenya umrii dheeraa waan qabnu nutti fakkaate har'a nuu mijatee maqaa gaarii fi qarshii gurguddaa arganne lubbuu keenya kan gatii ishee dhabsiisne baay'ee keenya. Justin mucaa bareedaa ture. Gaa'ilas ni godhate. Haadha manaa bareedduu illee ni fuudhe. Gaa'illi isaa garuu akka muuziqaa hin taaneef ture. Haadha manaa isaa Haayilii faana gaa'ila isaa illee ni diige. Suusii jedhee dhiphina akkasumas yaaddowwan garagaraa mucaa bareedaa sana bifa isaa fi qabeenya isaa harkaa barbadeesse. Har'a waan nama dhibu Justin chaalenjii akkanaa keessa galee namoonni isa dinqisiifachaa turan sun sooshaal miidiyaa irratti suuraa isaa maxxansuun itti qoosaa jiru. Obboleessa koo eenyus ta'e eenyu waan kamuu qabaatu jaara addunyaa kanaas ta'e guyyaan dukkanaa'ee miti. Diinni kee, hiriyyaa, maatii, haadha, abbaa, obboleessa, obboleettii, fira fagoo fi fira dhiyoo aantan kee hundinuu bifa sitti geeddaratu gaafa ati homaa harkaa dhabde. Garuu waan siin jedhu bara dargaggummaa kee uumaa kee yaadadhu. Uumaa kee malee wanti kamuyyuu siif gatiin qabu. Maaree dhaggeeffattoota koo seenaa bareedaa bifa kanaa qabadhee akkasiin dhiyaadhuuf yeroo garagaraatti tiiktookii koo fooloo, laayik, riipoost, koppii liinki gochuun na bukkee dhaabadhaa jechuun hawwii koon jalqabarraa kaastanii hamma ammaatti na hordofuu keessaniif kabaji keessan guddaa ulfaadha. Baay'ee sin jaaladha. Horaa bulaa deebanaa ani qaxalee keessan niiftudha.